Entonces yo sí. Haati faaxeessitee haasofti ba'a. Haati jala deemtee ni hidhamta faasi jechuun akkuma si sodaachisti bara. Akkas zaatti na sodaachisti yeroo baay'ee. Maaltu si hidhamte abbaa biyyaati inni si hidhateeti. Maal beekaan waa jechuun. Sodaattaa? Ayii ni sodaattaa? Eenyuun si moo? A'aa warra waa hidhu ni sodaattaa? Ani warra waa jedhu maal gochuu sodaadda? Hin sodaatin. Warra adda baafachuuf malee. Yaadin yaadin biyyi nagaa miti. Namni nama tuqus hin jiru, namni karaa cufsiisus hin jiru. Ayyee abshir sodaataa hin bakka. Maal gochuu yaada? Yaadu ayyaanni biraan ayyaachisu. Innaa. Kana yaachise kan kee kana malee. ሄደች ሄደች ወደ ፈጣሪያች ቤት። አንተ እሺ afaan dhabee. Hani hani kana ni beektani? Aboo akkaawuntii kee ammallee ni jalaa cufamee jira anta. Akkaawuntiin kun Akkaawuntii kiyya cufamee jira miti maali akkaawuntiin kun jetta? Ka duraa ka amma moo kan jechuun san argeera. Maa isaa garuu maa sitti hidhatan? Maal hin beeku? Hafna godhani. Inni eenyu takka godha? Uummatuma kaan moo Oromuma isaa? Hin beeku wallaahi nama gaa uummata kaan wal dhisnee miti turre wal dhisne. Sila jechuun mastanqaqaa ምናምን sitti hin kenna? Wanta sirra guban kan? Naa kan ture waarningii naa kan akkaawuntii irra waarningii naa kan sammuu achumaan naa hojjiisee bannaafi. Wallahi sitti kanaaf illaa sibaate. Yaa jajjaba garuu ati iyyuu wallaahi asiin. Jechuun waan biraa ta'uu danda'a. Gaafa Maali? Profaayilii alaabaa irra guutee. Inni Itoophiyaa. Bakka piroofaayilii keetirra godha kanarraan gubanne fakkaata. Guban kiyyaan hin guban. Godhi. Baay'ee asirra jiraasa saniif akkatti waan natti ulfaate. Godhi bee. Maaliin godha? Profaayilii kiyyaan godhu. ሄደ ሄደ ወደ ፈጣሪ። Piroofaayilii. Biyyaansi amma namni hin jira beektaa yoo achirratti argamu waan namni si duubaan jiru hin se'an. Innis afaan Oromoodha. Uummanni maal hin deemne isa? Uummanni maaliif hin deemne? Maaliif hin deemne? Eessa deemu? Jechuun uummatni nama 500 fi wayiitu jira bara. Innaa? Xiqqishuu akka akka deeman hime please waan si himu deema. Eessa deema? Akka deemanitti hime akka waan tokko godhuu qabda bakka. Har'a 600 seenanii. Koo eessa deeman seera deemanii? Yeroo baay'ee waan amma. Moo namni yoo baay'atee hin sodaatu? Ee ittiin ittiin akka xiqqishoo bahan. Annasaa kaa xiqqoo ishee. Hi guys, akkam jirtan qabdanii maal godhaa jirtan fayyaadha. Kunno. Ittiin himuu jira gaa uummata. Bakka deemanii amata guutuu qabdee. Ara damiina hin deemnu yaa. Giddi immoo. Deemi wallaahi eessa deemta? Yoo kun si ala tare kam laalta? Maal nati rafaa jirtaa? Ani ciisaan jira dhugaa rabbi. Nikaa isaanii qaraanaa na galchaa. Laa ilaaha illallah. Ziizoo. Salaam alaikum. Wa'alaikum salaam. Bakki ishaa tiktaakii kee maal ta'e? Jalaa gubatee wallahi ammallee. Wallaahi. Wallahi. Gurbattiin duraara guyyaa guutuu beera jala janaa turte. Si gurbaatti yoo akkana batte laa hawla walaa quwwata illaa Boo akka nama isin aan argine guyyaa guutuu nyaate. As jala jirti boohaa jirti siin garaa na nyaatti bara. Bakkiin baroonni namarras jaalatti si baalagee malee. Duriyyee. Wee wallahi ta'e. Kun olaal kakatte. Ziizoon tuchii adda addaa Hin beekti siin እንደዛ ሰው እንዳልሆንኩ። Makki isaa jana jana أهلا. تدرون أن إذا تسوقتوا عن طريق أبل boottuu halkanii guyyaa 6100 fuudhee argattee bar maquma keetiin ibsishaa jirti. Ijoollee baanee. Nido, amma jarri haasa'uun jidduu maa buuta boosati. Iyyuu ani ni የሆነ የሆነ መቀስ የሆነ ሰውዬው ነው እኮ። eenyu maqasii gurbaa magazii rabbi si haa godhu hin jedhu ani. ቆይ achumarratti qabi dhufe. Si qabee. Ijoollee baay'ee ture seekanaa seenee isin itti tufen jalisa Nido dhugaadha dubbisan. Wallaahi nuu tufee bar nuu tufee ati jette akka ajaa'ibaatiin nuu tufee. Ati jirta boos wallaahi jedhamte bar. Jirra wallaahi kun amma dalagaa bahee. Tiitaa kanarraa dhabamnaan. Yoo abbaan jimma ta'e yaa haati jimma taate jimma maan himataa rakkoon qabu. Gurbicha tokko wal fuune walii kanii kalaas gadanna hambisee na biraa kuta jetti biyya galeetiin gaaf kan daangaaf daarii nutti falma. Faaxeen Suudiidhaa ilmoo kaargoo gooti. Faaxeen Dubaayii waccuu kaargoo gooti. Uffata kaargoo gooti. Uffata kaargoo gooti Dubaayii. Ta Joordaaniitii fi wannoodha eenyu nama bakka ganni irraa kaate sun gara Dubaayii as dhufuudhaaf dhaabatti. Gaafa gara Dubaayii seente maal gooti? Huccuu mana huccuu banatti. Mana huccuu. Bu'aallee irraa argattan garuu rakkoo hin qabu. Yoo bu'aa irraa argattaniitiin dalagattan rakkoo hin qabu. Ta kaatarii kaatariin keessa silaa homaan jiran hayyuutii welcome. Ta kaatarii silaa hin jirtu. Sunuu hin jirtu kaatariini. Ta jirtullee gad hin baatu. Dubartiin kaatarii amma qabbana qabdi. Dubartiin kaatarii akkuma taate taatee qabbana qabdi. Hin argitani bar. Dhiira kaatariititu irra dha'ee gadi qabe ta'ee paaworii dhiira kaatariititu iyyuu oovariidha. Paaworiin dhiira kaatarii akka malee oovariidha na fakkaata. Gadi qabamti. Sirriitti dhiira jala bulti dubartiin kaatarii. Isin adannaqee jira akkanatti jechuudha. Sirriitti isin adannaqeera warri kaatarii jechuudha. Koyeet illee numa jirti dhiiruma jala bulti ta koyeet illee. Bara inuma bara amma koyeetiin keessatti illee namni waa hin qabne kun waa fireendi fireendi waa wannan jennan jiru bara ukkaamsanii walirra taa'anii hicciitii nyaatti. Amma koyeetii fi kaatar akkuma wal fakkaattuun hicciitii nyaatti. Isin adannaqee jira jabaadha. Garuu ni dalagattan jabaadha dalagadha. Warri koyeetii illee amma maal inni beektanii warri duraanii meedaa keessa gulufaa ture sun warri faayida dhabeeyyiin sun faayida maleeyyiin sun duriyyoonni keessaa miicamanii gara biyyaatti galaniidhaan waliin beennaa warri koyeeti. Keessaa miicamanii gara biyyaatti galaniidhaan. Koyeet amma nagaa hallufteerti. Osoo banamuu baattee amma akkanattu iyyuu teettee koyeet amma nagaa hallufteerti. Qara yoom suudii taati jedhaan eegee. Dubartii dubar haayilaandii keessatti wannoo natteetiin kadhuqam kana machaaniin kana maal inni itti nattee hargufattee jechuudha itti buufattee qabatteetiin deemtiin. Dubartiin bar gisee dhudhu bishaanuma jettat akkana laalte jechuudha. Akkasitti deemaa turan ni beektan jechuudha. Warroonni jaakura hoolaa keessatti isaanii gadi hoolatu jira garan oliin sargii godhatan. Osoo takka makiinaa shurxaa sagalee dhagayanii jaarsi jaartii veelloo waliin gatee biraa baafataa tamma isin veelloo harkiftee deemuu hin dandeettu achi dhab godhan. Amma koyeet nagaa hallufteerti. Warroonni duraanii sun keessaa gara biyyaa galaniiran. Warroonni ji'a takka bara takkoyeeti bara suuqii illee banattee akka manta Dubaayii kana dalagachuu hin dandeessu. Ji'uma takka fayyaa Allah yaa Karim. Ji'a takka bichaa hojjetti. Ji'a takka. Hadhi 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 meeqa? Gaafa tokkoo seeni. Gaafa kam baya? Gaafa takkaa ba'a. Ji'aa gadi ba'uun hin jiru gaafa takkaa ba'a. Mindan doo baqa birrima 150 250 yoom na kenniti jetti baqa ganama lafaa kaana yoom na kenniti. Maazar maazarii kiyya dhukkubsata faazarii kiyya dhukkubsata hin deebi'a biraazarii kiyya tokkos ta'e. Ji'a takka yoo daladde akka waan waggaa daladdeeti itti ulfaata akka waan waggaa daladdee kana achi dhab jettee gadi baati. Garuu warri guddaani dhiirtonni Kuweetiitiif dubartoonni Kuweetii illee qixa jiraatan. Birri wal irraa nyaatan. Wal irraa nyaatan birri. Ittiin kennitu. Tama ofiitii gadi baatee yoo waallee nyaatte waallee nyaachifte irraa kanfalti malee kiisima ofii keessaa fuutee itti kennitee irraan eeggattu. Akka faatee Dubaayii kana. Amanta Dubaayii bari itti kennitee irraa eeggatti. Ta garuu Kuweetii itti kennitee irraan eeggattu. Waa kanatti isin adannaqeera. Inshaallah maaliif taaf tapii fi koppilinkiin kun inshaallah reediyoo abbaa keessanii dhageeffatartanii isin. Tunuyyuu bara 200 wayii tunuyyuu bara kiyyaa isin gorsu jira. Shamarran. Wallahi hanga wallaaluma kiyya. Biyya galtanii kaatanii biyya biroo zooruun faayidaan qabu. Amma ta Dubaayin keessatti ofiitifuu hiqaamaa hin qabne ofiitifuu jireenya hin qabne. Warri Joordaan irraa gara Dubaayii dhufuu barbaaddan kallattiidhaan nu argachuu dandeessan. Ijoolleen biyyoota feetanirraa gara Dubaayii dhufuu barbaaddan kallattii barbaaddaniin nu argachuu dandeettanii lakkoofsa kiyya. Duwwaa 971 heloo jechuu dandeessan. Jetti kunoo qaamoftuun tun. Obboleetti dhiyaattuu Dubaayin keessa rakkataa harta kamiin Dubaayin fiddame. Atuu tanteetifuu birrii nyaattamte achi fiiddee as fiiddee dhab jettee taartaa mudhiin sosochoote maal Joordaan irraa fiduuf maal Beeruut irraa fiduuf rakkatta. Lubbuu gara Joordaan Dubaayii kana dhufuu hedda. Gara Dubaayii kana keessaa na dubbis. Keessaa na dubbis. Guyyaa 15 keessa sii xumurama. Ta ofiitiifuu waraqata hin qabdu. Eenyuun guyyaa 15 keessa xumursiif taphate. Hayaa ishii muyyayyoon sun dhufte gaafa Kuweet dhufte Dubaayii dhufte isiin rakkatte akka godhuu heddaate. Deemtee gara nama biraa gaafattaaf. Isiin eega rakkatte si gaafatti ati ka biraa gaafattaafi inni sunillee hattuu akka keetiiti ka biraa gaafataafi. Hoolaa fi hoolaa jechuudha. Kanaa bar rakkoon bar chiggiriin guddaan kanaa bar. Tokkoffaa biyya jirtan keessatti waraqata malee jiraachuun dogongora hamaa guddaadha. Diqqaatee diqqaatee waan barbaadde balli waan barbaadde ta'i akka barbaadde ta'i waraqata keessan gizee afuun bahutu jira. Amma kunoo Kuweetiin afuun bahaa afuun bahee jennaan dheengadda akkuma jiruun keessaa kosaa kosii fi keessaa unguluudhee galee amma bifa haaraan dacha'uudhaaf odoo as banamuu baattee natti tolaa iyyuu miskiinni haa taa'ee dalagatu. Warroonni kaartoonni eegee kaateetu mana kana godhachuu barate mandara keessa deemee galee amma gara biyya. Wallahi gara biyyaa galan warroonni suusiin isaanii salbaajima bituudha. Ji'atti takkitti dalaganii mana arabaatii gadi wuxxifachuudha gara biyyaa galan. Amma osoo nagahumaan isinitti banamuu baatte ta keessa jirtu nagahaan teette amma Kuweeti sirriitti qulqulloofteerti. Sirriitti qulqulloofteerti amma namoota hedduu gara biyyaa galee arge. Bareeda jirti Kuweeti. Kanaafuu an hanga kiyyatti dhaamsa faaxee Dubaayii tanaaf dhaamaa jira. Isiniin sodaataa jira. Boolliti Dubaayii hin guuttu. Dirreen Dubaayii tun sila Kanaadaadha moo Ameerikaadha jedhee bar. Ameerikaan illee guutte. Inuma fuutii bara ijoollee tana bar. Inuma fuuti. Haga ammaa dirasii Dubaayii irraa fi isaan numa dalagama. Kun gaafa an biyyaa bahee waggaa 10 durallee an Dubaayii Kuweetiin deemu san Dubaayiin numa xalaban kaddaama. Numa guuran. Numa guuran. Takkaa Dubaayii cufamte jedhan hin argine. Wallahi takkaa Dubaayii cufamte jettu hin argine. Eessa fidaadhaan ka guuraa jiran kan? Garan fidaa jiran hin jedhaa. Ji'a 8 daladdee gadi baatee suuqii uffata banattee achi keessa dhaabattee taaf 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 taaf. Habiibti uffata jaarsaa jaartii qabdaa hin qabu hin qabu dallaala deemi. Habiibti. Uffanni kan kee fiiltarii irraa kaasi. Hin kaasu! Kottu gara keessaati. Yoo laaluu barbaadde. Jazba saree.